إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. في كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، فإن من اتقاه وقاه، ومن سار على نهجه نجاه. Obboleeyyan Islaamaa، Rabbii keeysan sodaadha. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Namni Rabbi sodaate rakkoo hundarraa Rabbi furmaata isaa godha. Rakkoo duniyaa, akhiraa, cinqii, dhukkubaa fi rakkoo hiraar, gadda, waan inni keessa jiru hundarraa dawaan Rabbi sodaatu. Rabbi sodaatuun امتثال المأمورات واجتناب المنهيات. Karaa gabaabaadha, dheeraallee hatataa dheeraa tarrisiisutti hin haajamu. Namni Rabbi sodaatu jechuun waan itti nama ajaje Rabbiin hojjetanii, waan inni irraa nama dhoorge irraa dhoorgamu. Hammanuma jecha gabaabaa jechuudha. Yeroo garii hoggaa mirqaanne, yoo tetteenyu, yoo haasoynu, yoo walitti falamnu, nama isa sodaatu Rabbumaa beeka. Sodaa nama sodaate Rabbumaa beeka. Hedduun namaa akkana jaa beeka. Dhuga, Rabbi sodaan hujii qalbiiti, ammoo hujii zaahira hojjetan. Gabrichi tokko waan Rabbi isa dhoorge irraa dhoorkamee waan Rabbiin itti ajaje hojjennaan Rabbi sodaata jaama. Zaahira kana fuula sarraa mataa caccabsuu, morma micciiruu, hidhii xuxuuxuu, ija guduunfatu, kuni amala namaati malee, amala namaati malee sodaami. Kun sodaan hujiidha. Bakka itti si ajajee si dhabuu dhabuu, bakka irraa si dhoorgetti si arguu dhabuu. Dubbii gabaabaa beek, dubbii dheeraa dhaame. Rabbiin bakka itti si ajajee sin dhabin, bakka irraa si dhoorgetti sin argin. Kanas هذا هو التقوى. Sodaa Rabbi jechuun gabaabatti isuma kanatu. Kitaaba dheeraatti qara'uutiin haajamu. Bakkatti si ajajee sin dhabin, bakka irraa si dhoorketti sin argin. Hujii gabaabaa kanaan Rabbi sodaan waan lafatti qabatamaan. Diin jechuun, shari'aa jechuun, oolmaa fi bultii, hujii nuti hojjannu, sosso'ina keenyaa fi dubbatiinsa keenya fi cal'isiinsa keenya, hujii tanaatu diin jedhama jechuudha. Waan gheeybii takka taa garatti namni guduunfatee zaahira kanaan waan fedhellee yoo dalage, a'a, dubbiin keessaa ofirraa dhiisa. Rabbiin zaahira irraa, Rabbiin gubbaa miti, keessa nu laala jaa warri walaloo tokkos. Dhuga, gaarii, keessaa gubbaan wal qunnamuu qabaatu. Gubbaan goggoyduun hiikaan qabdu beek. Fakkeessan goggoyduun gubbaa hiikaan qabu. Wanni namni as keessatti uf laalu goggoydulleen hiikaan qabu. Hojiin zaahira hojjannuu fi wanni asitti yaannu kun wal qunnamuu qabaatu. Kun wal qunnamuu qabaatu. Kanaani gabrichi nama muslimallee jedhama, nama Rabbi sodaatullee kanaan jedhama jechuudha. Sodaan Rabbi sodaatu gheeybiidhaami. Waan fagoo dhokattuu takka ta ukkaamamtee jirtuumi. Waan zaahira naa fi ati dalaynu takka. Waan Rabbi irraa si dhoorke dhiifnaan, waan itti si ajaje tolchinaan, ati nama Rabbi sodaatu jedhamta jechuudha. Kuni hujii teenya haa ta'u. Kuni yeroo kami nama birattis, hogga kophaa jirrus, gaafa ganda jirrus, yeroo Naayiroobii jirrus, yeroo Kanaadaa jirrus tokkuma kun. اتق الله حيثما كنت. Nabi akkana barsiisan sallallahu alaihi wasallam. Rabbi sodaadhu bakkuma jirtu hundatti jedhan. Ganda jiraachuumi, baqa jiraachuumi, biyyarraa bahuudhaami, nama sin beeyne keessa jiraachuu qofaami. Akkasii beek. Namni hogga nama beeku keessa jiru, ganda jiru, fira bira jiru, ilma baluutu akkana godhe naan jaa waan juutu nama dhagayama. Diinillee yoo beekuu baate safuu ummataa eeguuf namni waa heddurraa fagaata. Sodaan Rabbii immoo manattis alattis tokkuma. Kana qabadha. Qaceellotti kanarra cicha. Kalamaanii irra caalan waan gabrichi gama Rabbii hoggaachi deemu. Nuti bara amma imalarra jirraa beeka. Yeroo muraasa takka Rabbi viizaa nuu kenne. Viizaa itti biyya duniyaa jedhan tanarra jiraannu viizaa asirraan jiraannu Rabbi nuu kenne. Gaafa garaa haadha teenyaa keessa jiru. Viizaan suni taariikul bidaay wa taariikul intihaa. Bakka irraa eegalamuu fi bakka itti dhumuu qaba viizaan. Akkasuma ni beektanii mi? Waan galmee doose maal jedhanii doose fi keezii wayii isin gaafatanii dalagaa teessan. Baazaboorri tokko yoo viizaan tokko bakka irraa ka'uu fi bakka itti dhumuu qabaata. Viizaan zalaalam hin jiru beeku. Viizaa sii kenname kanarraa haga tokko Itoophiyatti irraa finne, haga tokko karaa Somaalee san gad dabarree finne, haga tokko namni gariin Su'uudii dhaqee fixe, haga tokko Keeniyaan dhufnee finne, haga tokko Misra dhume, kuun Yugaanda dhume. Visa guyyaa meeqa hafeen Ameerikaa fi Kanaadaa deemnalleen gaafiidhaa beeki. Hangamtu naa hafeen gaafii beeki. Guyyaa meeqaan naa hafe viizaan kun dhumuuf jechuudha. Kanaaf yeroo hojii tana hojjennu, yeroo amna tana deemnu, jaalannus jibbinus gara Rabbii achi deemaa deemna duuba. Lakka aduun baatuun duniyaarraa fagaataa gama aakhiraa dhiyaataa deemna duuba. Lakka aduun baatuun guyyaa kalee dabarse Saa'aa dura amma dabarsine kanarra waan fuula keenya duraatu irra dhihoodha. Kana duruuf duuba keenya. Wani nama duuba achi deemti. Wani fuula keenya dura si afaan as deemti. Abdiin jiraata namni. Bakka kana qajeeloo naa dhaggeeffadhu. Ilmi namaa abdiin jiraata. Dhukkubsataan abdii fayyuutu eeggata. Dhukkubsataan abdiin isaa maali? Fayyee guyyaa tokko jiruu tana deebi'ee akka namni jiraatu tokkotti jiraachuu barbaada. Namni waa hojjetu guyyaa tokko hojii isaa tanarraa milkaa'uudha kajeela. Namni har'a dhabaa abdii argatuu kajeela. Abdiidhan jiraata namni. Ammoo abdii goggoyduu fi abdii jiituutu jira. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Abdii goggoyduun namni miila mareetu, jilba mareetu mataa'u, geeba jige ol hin qabne, muka jiidhaa tokko hin goysin, waan tokko asii fuudhee as hin keenye, akkanuma bariisifatee akkanuma dhiisifatee waan guddoo takka fuuldura kajeeluun abdii goggoyduu jedhaniin. Abdii goggoyduudha. Abdii jiituun sababaa Rabbi siif godhe hunda goote, waan namni tolchuu qabu tolchite, waan sirraa eegamuun dhaabbattee Rabbii keetirraa abdatta furmaata yoo'u guyyaa Rabbiin waan kana sii guutu jechuudha. Yeroo amma Naayiroobii teenyu dhiifamaa wajji yeroo Naayiroobii teenyu yoo aduma dhiitu aduma baatu teenyee lakkooyna. Aduma namni lakkaawu lakkooysa inni lakkaawutu dee ol deemaa jira malee abdii fi hamilee fi yaanni isaa gad bu'aa deema. Kataminaa si himaa kana qaceellotti. Ati inni jirama of laalta malee keessi kee gad deemaa deema. Qaamni ni guddata. Yoo gaafa dhuftu areeda hin qabdu amma ni baafta. Gaafa dhufettu qal'aa yoo haa turte yoo haa ni furdatta yoo haa ni qal'atta. Kuni jiruudha beek. Laakiin irra hamaan du'iinsa sammuun teessuma kanaan nama duutu jechuudha. Abdii qofa keenyee Rabbi akkana nuu godha, guyyaa tokko biyya deemu tana numan dhaqa, guyyaa tokko achitti jiraadha, yoo hawwu jiruu bareedduu takka jiraadhaan tun abdii beek. Abdiin tuni sababaa namarraa feetuu qabdi. Abdiin fuuldura abdannuuf waan nurraa eegamu godha. Akka dhuunfattillee, akka hawaasattillee. Atuhibbu an takuuna rafiiqa qawmin lahum zaadun wa anta bikhayri zaadi. Ati akkanumatti nama saahibuu feeta? Umma tuuta takka sharrakuu feeta? Tuuta sinqii kiishaa qabdu atii kiisha qullaadhaa. Abdiin goggoyduun akka nama safiinaa markaba hashawaa keessa oofuuti. Akkanuma ta'anii guddina yaaduun, ulfina yaaduun, waan guddaa tokko yaaduun ka hujiin takka jala hin jirre maal jedhaniin? فإن السفينة لا تمشي على اليبس. Aboo obboleessi, yaboo safiinan markabni bishaanirra deemuu tolfame malee hashawarra oofuu hin tolfamne. Ati markaba hashawarra oofaa jirta, firraa dhiisi jedhaniin. Abdii tanaan namni jiraata. Namni garas hin muratu. Yeroo takka milkaa'uun mala, waan tokko hojjettee dhabuun mala, laffaatee dhabuun mala. Amata 3, 4, 5 waan ati oofte si afaan deebitee zeeroo deebi'uun mala. Garaa muratiin waman yaqnatu min rahmati rabbihi illa daalluun. Namni rahmata rabbiirraa abdiirraa garaa kutatu warra jallate jedhan. Laa tay'asuu min ruuhillah fa innahu laa yay'asu min ruuhillah illa alqawmul kaafiruun. Warra rabbi hin qabne, warra dhugaan rabbitti hin amantintu rabbiirraa garaa murata. Waa garii dhiibnee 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 nu afaan as deebite yeroo garii. Qaddara Allah wa maa shaa'a fa'al. Eega ati waan sirraa eegamu takka goote, waan dhufu san qaddara Allah wa maa shaa'a fa'al. Tuni murtii Rabbii keenyaati. Rabbiin waan fedhe hojjataa jetta. Low hin je'an. Fa inna low taftahu amala shaytaan. Way silaa akkana godhe, way silaa akkana godhe, way kana taate, way silaa akkana ta'e, way akkana taate. Tuni waan ati dhabdellee dhabdeet ufillee akka dhabdu sheyxaanni kana namarra dalagatu. Akka ati aalama sheenaa kana keessaa hin baane. Guyyuu kanuma micciirtu teessee akkana godhee laffa'ee, akkana godhee, waan qabullee itti baasee, akkana ta'e, akkana ta'e, akkana mudadhe. Maalin rabbi jalaa balleesse? Maalin rabbi jalaa? Namni hanga kiyya kanaan laffa'in illee hedduun milkaa'u. Ani maalin si duraa balleesse yaa rabbi? Du'aayin akkanallee hin taatu beek. Du'aayin akkanaa du'aayii mi beeki kun, waqasaa jedhaniin kuni. Maalin si godhe ani? Maalin si jalaa balleesse? Abaluu faan dhiyuma tana nu booda dhufan. Kunoo amma biyya biroo jiran. Rabbi an maalin balleesse? Maa kana goote? Yoo jedhan amma du'aayii mi beeki? Waqasaa beeki kun. Rabbi waqasu jirta jechuudha. Waan ati taate Rabbi si beeka. Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ard wa idh antum ajinnatun fi butuuni ummahaatikum falaa tuzakkuu anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Hin cinqamiin baabaa kiyya. Gaafa ati ulfaatiin waan ati taate si beekaa jira. Ulfa odoo gabbaatee nama hin ta'in, odoo Muhammad Aliyyi Yuusuf Iskandar hin ta'in, waan ati taate si beeka jedha. Gaafa si beeka jee beeka. Gaafa garaa haadhaa jirtu waan taate si beeka. Hedduu xaax xaax hin jiin jee. Huwa a'lamu biman ittaqa. Nin beeka. Eenyu gabricha kiyya, eenyu maslahaa jecha deema, eenyutu kana jiru jecha woywaata, eenyu dhugumaan anaaf godha, an nin beeka. Anni si akkana aqlii qabu kana eenyu uume? Allaha uume. Yeroo garii sossobnee waa harkaa fuudhuu feena Rabbii keenya. Yoo ati akkana goote ani madrasas nin jaara, masgiidas nin jaara, haadha tiyyaa mana jaara, fira kiyya haboowwan kiyya nin yaadadha, sheekha ganda keenyallee nin yaadadha. Hedduudhaa beeki tarreen. Maal jechuun ma'anaan sobii harkaa fuudhi, eega harkaan gayat akka gootu sii beekaa jechuudha. Akkasii beek. Namni gariin da'iifaa beek. Qalbiin isaa da'iifaa, imaan qalarawii beek. Rabbumaa uu gowwoomsuu barbaada. Rabbiin dila ati tatatatata jettu kana waan ati taate si beeka. Maammakkee ofiin ciqqiriif laalisi. Dhiisi birraa. Wanni ati gootullee hin jirtu, ni kijibda. Waanuma qabamteef akkana godhatta, dhiisi birraa. Akkasii beek. Diin irra gad dhaabbadhaa. Dargaggeessi xixiqqaan an argu kun, yoo furmaata duniyaa fi aakhiraa barbaaddan masgiida kanaan wali hidhamaa. Ani dhugaa isin himaa beeku. Waan dheerallee qara'ee akka abdii kutattanillee hin barbaadu. Deema, ogguma deemtan agartan, ufumaaf argaa deemtan sanillee godhuun fedhu. Ammoo waa si himu. Hidhannoon teessan masgiida wajji haa taatu. Qaraatis tahe, salaatus tahe, yeroo taa'uu feetellee ala kana hin deddeemin. Dhagaan kunii fi dachiin tun hundi si bartee jirti. Aboo dhufee gurbaan uma jaan dachiin hin dubbattu malee gadi itti yaa gurbaan gaddaafaa kun dhufee gartee dachiin tun ni beeku. Yawma izin tuhaddisu akhbaarahaa bi'anna rabbaka awhaa laha. Ni beekti dachiin tun. Akkanuma karaa kana bareechuudhaami. Yeroo banaa qabdu seenii taa'i as keessa. Wallaahi qalbiin tee saafi, iitikaafa jirta, qalbiin tee Rabbi irraa muramtu daqiiqaa takkallee. Yoo hujii jiraate deem hojjedhu baabaa kee. Hujii hojjedhu jiraate. Maa waan waan xiqqoo takkallee maan taane abbaan fedhellee naa si gargaaru. Abbaa fedhellee jiruun teetillee maa bareedduu haa taatu. Deem bobba'ii dalagii gali. Maal fayyada beekta? Hujii ruuhii hujiitu nama keessa uumama. Ruuhii sosso'iinsaa jechuudha. Masgida wali hidhamaa. Abaa Zarri, Aba Dardaa namtichi tokko mucaan dargaggeessaatti dhufee yaa sahaabiyya Rasuulillah owsinii jedhe. Yaa saahibicha nabi gadaa isaanillee dhaqqabatte isaanii wajjillee teesse mee dhaamsa wayii naa godhi jedhe. Yaa bunayy liyakun ilmasjidu beytak shuf fainnii samictu rasuulallahi sallallahu aleyhi wasallam almasjidu beytu kulli mu'min ilma kiyya hadaraa masjida jabeessi akkana dhaameefi beek ilma kiyya hadaraa masjida jabeessii jedhe masjidni akkuma mana keetii haasii ta'u jedhe Namni sa'aa 24 magaaluma Naayiroobii keessa jiru, isaa fayyaa qabu, isaa nagaya qabu, mana isaa odoo hin dhufne ni oola? Ni oola odoo hin dhufne? Hin oolu. Mana isaa kana abaddan qalbiin isaa mana san jirti. Masgiida akkasi qabadhu jedhe. Masgiidni mana nama Rabbi sodaatee, mana mana mu'mintootaati jechuudhaan dhagaye jedhe. Irra jaalatamtuu dachiiti. Waa qara'aa, waa baradhaa, Qur'aana qara'aa, Towhiida qara'aa, hadiisa qara'aa, sheekotiin as jirti. Manuma kana keessatti laangoosh waan waanuma itti deemtan kanaafuu qofa. Ati mee akkam abbaa keetitti formii guutuu deemta oggaa ganda namaa deemte. Ammas ganaa nama jala deemta ammas doosee qabattee mee formii tana guutaa jetta ganda deemte. Amma torba jaha asii fitte. Maaliif baharitti hin du'in firra? Jiruu tanarra bahari du'uu sanirra wayyaa beeku. Ama 7, 8, 10 raaree tanarra fixxee formii takka guutuu kan beeyne. Ganaa haarawatti biyya namaa dhayxee zeeroo irraa namni formii sii guutee achirraa kaataa ganaa jiru. Umrii hagam takka qabda viizaa ati. Amma ganaa amata 5 odoo wanni takka walitti siin qaceelle amata 4 fixxaa achi deemtee ammas. Yoom yoom itti qananii ta'uu duuba wama kanaa'uu yoomi yeroon ati amma ganaa fuutee ni fuuta moo akkam goota mee ganaa bultii ijaartee ganaa maal maal jechuu keeti harka kee jira wanni kun maaliif hin qophaa'in amma as teenyu kana wahuma itti deemnu saniif uumaan qophaa'u maal namni yoo afaan bare amma as masgiida kana as madrasaa kana yeroo fudhatee afaan yoo bare maal qaba Yoo Awurooppallee deemte homaa rakkoo hin qabu. Afaan Ingilish beekuun achittillee si fayyada. Bakkuma feetellee carraa yoo si bu'e. Maa waa maraan deemne? Maa namni teessuma lakkaawa? Maa teessuma lakkaawa qoy? Maaliif waan argate hin lakkooyne? Hanga taa'ee naa hima namni hundi ana mata hangana as jira maal naa godha kan naa himuun amata hangana as jira. Ani gaafan as dhufe waa takka aliifillee hin beeku amma quraana fixe. Amma gaafan as dhufe quraana qofan beeka amma hadiisa qara'e. Gaafan as dhufe afaanillee hin beeku afaan kasaawahiliitis bare afaan ingilishis bare maal aan hin jenne akkana. Maa kana naan himne amma wanni hanga as teessan qofa naa himtanii maal maal naa godha hanga as teessan naa himu. Namni gariin kana lakkaawu amata 10 as taa'uu lakkooyta kana lakkaa'uu dhufte maal jechuu keessani abban naan galu gisee garii beeku. Anumaaf hin gallee illee narra illee ilaalinaa warra baadiyyaati hedduu dubbiin naan galtu na fakkaata. Dhiifama illee naa godha. Amma nam tokko amata lakkaa'uun amma kaayoo warra kamiiti mee amma tun kaayoo eenyu namni aqlii qabu kana sirraa fuudhu. Keniyaa eegan dhufe hanganan fayyadadhee ogummaa harkaa baree waan akkanaa baree nagada baree harkallee waa tolchuu baree nam tokko yoo jee badhaasa kennaafaan. Badhaasni irra guddaan irraa gammaduu kiyya sani. Maa kana hin lakkooyne. Isin amma jiiliin jaarraan amma jirtan kun jaarraan tokko kutee bee. Isin amma jaarraa lammaffaa isiniin jenna. Jaarraan lammaffaa kun fashalaa akka hin taane. Ammoo waan naa hime jarri achitti biyya Kanaadaa Vaankoovaritti sheekha namni amma dhufu kun magaalaa nuti keessa jiraannu kana isaan nurra beeka jedhu. Akkasii beek as taa'ee achi xinaatii godhaa beek. Magaalaa tamtu bareedaa, tamtu tolaa, tamtu hojii qabaa as taa'ee beekatu. Jarri amma dhufu kun sheekha nuti gaafa duraa namaa magaalaa nu geessa tuutti amma dhuftu tun magaalaa nurra beektii naan jee gandi. Amma laala akkatti isaan baratte ilaalate Naayiroobii isa walii hiitee ni biraa kamtu bareedaa magaalaa tamtu bareedaa bakka tam hojiin jirtii tam hojiin hin jirre. Tamtu hogga dura dhaqan nama simataa, tamtu nama himataa, tamtu nama komataa. Haffaznee beek jaraan naa hime achitti ani kijiban isaanii qaawa qaawatti karaa kana beekan naan jedhu. Amma miskiina wallaahi. Mee akki gootan mee dhaamsa kiyya kana oduma hadhaa'u bishaan irra dhugaa baatii lamaa sadii as deemtu isinii jirjiirame arguu fedhaan. An kana barbaada. Ani maal naa godha amma mee isin yoo yoo duutanii asiin dhumtaniis yoo deemtanii milkooytaniis amiin maal maal keessaa maal naa gootan maallaqa naa ergitanii maal naa gootan laakiin fashala ummata ofii namni hin fedhu namni guddina ummata ofii barbaada guddinni keessan guddina keenya milkaa'inni keessan milkaa'ina keenya haadha abbaatu tattaa'ee isin eeguu jira takka manaa baane ol deebi'ullee rakkisa akka itti deebi'ullee hin jiru Akkasitti itti ilaala. Aqulu ma tasma'uun wa astaghfirullaha lii wa lakum wa lisaa'iril muslimiin min kulli dhanbin wa khati'a astaghfiruhu innahu huwal ghafuur. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد فاتقوا الله عباد الله Obboleeyyan Islaamaa akka warra Naayiroobiitti torbaan dabree torbaan dabree waan bareedaa duniyaan irraa gammade lammiin tiyya bakka jirtutti irraa gammadde duniyaan birolleen namni miidiyaa laalu hundi maaltu deemaa jira je'ee gurra isaa gara Naayiroobii deebise. Konferensii Islaamaa, Konferensii Caalamaa International Konferensii magaalaa Naayiroobii keessatti deemsiftan. Gadaa teessan keessa. Ifaajee tokko tokkoon namaa kun ifaajee keessaa dhabuutu mala. Akkasii beek, akkasitti amana. Tokko tokkoon kun ifaajee keessaa dhabuun mala. Waan gumaache dhabuun mala. Laakiin gaduma ati jirtu keessatti konferensiin sun taasifamuun siifillee seenaadha, taariikh. Dhuftanii konferensii san bareechitanii teessanii qooda irraa fudhatuun gahee guddaadha. Namni odoo sharaa san akkasuma dhaabee dhiise kan nam tokko dhufee jala hin taa'in akkam taya namni? Hundi gahee qaba. Shamarran, haawwan, dargaggeessi hundi namaa gahee qabdan. Gadaa teessan keessatti, gadaa carraa takkaa seenaa Naayiroobii keessatti sabni tokkolleen hin dalagin. Sabni tokko nu dura gadaa sana hin dalagin hundi isaa nu booda dhufuu ta'a amiin maal jeenaan jedhu. Lammaffaa, sadaffaa, afraffaa deemuu ta'een jedhu. Nu dura dabruu hin danda'u abadan. Waan san hojjettan. Waan guddaa hojjettan. Lammiin teenya waan irraa gammaddu hojjettan. Kheyri irratti wal gargaaruun waan tokko milkeessuu irratti wal gargaaruun haalaa fi amala keenya ta'uu qaba. Gaaddisni Islaamaa adda durummaan waan kana qabatee isin uf jala hiriirsee waan kana godhuu jechuun Hawaasni kun hawaasa waa tolchuu danda'u jechuu agarsiisa. Hamma fedhellee haa humna dhabu, hamma fedhellee baqataa haa ta'u, yeroo garillee namni gariin tuutti tun waliin galtuu, tuutti akkana kara bahaa tun ni jarjarti. Akkasii beek, waan namni namaan juullee beekuun gaarii beek gisee garii. Ni jarjarti tuutti tun waliin deemuus hin dandeessu. Yoo wayillee hojjetuu hin dandeessu wal harka balleessiti. Haa je'anillee miskiina lafa sii gala. Gochi torbaan dabre hojjetame gocha seenaati. Abbaan fedhe jaalatus jibbus liqimfamtuufis liqimfamtu dabre guyyaan tun. Guyyaa sanin deebisa yoo jette amma sii balaa deebisuu hin dandeessu. Sheenaatu sii hafa malee guyyaa san deebisuu hin dandeessu. Dabre guyyaan sun waan fudhate fudhate dabre seenaadha. Guyyaa tokko seenaa qubataa Naayiroobii hawaasa keenyatti keessatti bakka guddoo qabatee katabamu guyyaa san. Waan hojjettan hin tuffatinaatu. Namni waan ofii tuffataa deemu. Hawaasni keenya nyaata bilcheessee, re'ee qalee, affeelee, irra bulee, hoggaa keessummaa dura dhiheesse. Nyaadhaa gaa waa nyaata isin madaalullee miti nyaatuma darree tokko jaatu. Tuutti immoo shiroo ibiddarra keessee kokorsite min yemassala shiroo nyaadhaa siin jetitu. Harka nama qoraxxamsiise. Ijjuun as qoraxxamaan siin jaatu. Waan hojjennee gatii godhuun beeynu. Waan qabnutti gatii godhuun beeynu. Waan qabutti, waan hojjetetti gatii godhuu qaba namni. Abbummaan fedhe biyya biyya Afrikaas ta'ee biyya fedhe ta'ee waan dhiyoo tana isin dalaydan kanaa ol namni dalagu hin jiru. Walgahii takkan qopheessa jedhee namni akka isin gootan kanaa ol wanni inni godhu hin jiru. Waan bareedaa. Kun immoo bilaashitti hin argame. Wal gargaaruu fi wajji dhaabbatuudhaan argame. Tokkummaan argama. Namni biyya baqaa jirtan tokkummaa nama hundarra tokkummaan isin barbaachisa. Matuma keessaniif yoonkaan asuma karaa lamaatii fi karaa jahaa jidduu irgicaa waraanaa bayyaallebbatti bakkuma jirtu dhiiti kajanni beekta ka waraanaa baallebbatti san dhiitta umrii ta'e karaa kanarra. Ufumaa buloona hiitee fixxee, ufumaa gommaa hafuura irraa baaftee fixxee, wal milkeessuu dhabdee, milkeessuu dadhabnu, abaaruu dadhabna. Oofi xawaafnilleen sawaaba qaba. Karaa lamaa fi jahaa fi 12 fi marroo jidduu xawaafta. Umrii amiin maal jeenaan jiidhu. Tokkummaan isiniif murteessaadha. Ak wal gargaaruun murteessaa xiqqoo qaban adda kutatuun murteessaa. Hawaasni amma dura dabre Hawaasa xiqqoo qabu adda kutatu. Nama namni gargaaru jiruu fi nama nama gargaaru hin qabneetu jira hawaasni kun. Ka Rabbii ofirra irkatee manaa bahe. Ka akka inni itti bule Rabbi qofti beeku. Daabboo adda qooddadha. Karaa furmaataa yoo barbaaddan. Masii galaa waan qabdan walii qicaa. Wajji jiraadha. Akkana deema. Wallaahi amiin maal jeenaan jedhu. Barri lamaa sadii isinirratti hin lakkaawamu ka bakka tanarraa deemtan. Yoo akkanan jee kana qabdan. Yoo luka wal jalaa guuruu taate, wal xalafuu taate, xiloo maalaf waan jaan. Yoo hujiin keenya kanuma taate, ati naman darbee dabra jetta ammoo Rabbiin si si darba. Abadan hin dabartu. Tokkummaa waan miidiyaa irra deemu. Tuuti maraatte. Namni namuu nama maraate ni qabaa beek. Gosti hundi nama maraate qabna. Nutis amma dhiiraa fi dubra maraatee qilleensa irratti ol bahee qabna. Ka lafa irraanfate. Safuu lafaa irraanfatee, kabajaa lafaa irraanfatee, kabajaa ummataa irraanfatee, kabajaa ummata ofii irraanfatee, waan xiqqoo argatu irratti xiyyeeffatee balaan jirre uumaa, ta uumamte guddisaa, tan jirre tolchaa, Waan biroo hunda fixanii sabuma keenya kana gosa gosaan ramaduudhaf halkanii guyyaa jimaa goggogaa alanfatee irra dalaguu jira. Maal argata achi keessaa mee mee maal argata? Yoo nuti amma ganda ganda galle hundi keenya maal argata namni? Hojii siyaasaa jira asi akka dalagamu. Siyaasaa ummata kana adda diiganii argatantu jira. Namni akka kiyyaa keetii kun amma siyaasan yoo mar'attee akka sa'atti mana kee dhufte akkam gootan mati? Akkam goota mee akkam abbaa keessanii gootan beektan mee mar'atte hundi hunoo na elmadhu maa jettee si bira dhufte akkam abbaa keetii goota beekta ni beektaa ni beektaa mee amma akka godhamu ni beektaa hin jedhe. Waan yoo argatan akka godhan hin beeknetti yeroo fixee san ajandaa godhatee namni ganda kana kuta kutatti ciree hogga kutaan itti bal'atte gadi siqee kutuma takkittii tana bakka 50tti adda ciree yoo sun bal'atte gad siqee abba abbaa fi haadha haadhatti waan san Download gootanii Naayiroobitti namni lafatti gad buuftan irbuudha wallaahi isintu itti abaaramaa beekaatu. Amiin maal jennaan jedhu. Wanni sun qilleensumarra wal fixxi haa deemtu qilleensumarra. Biyya dhufuuf ammoo anaa fi kana fakkaatu jiratu. Qilleensa itti gad bu'u ni barbaaddata namni akkasii du'u. Kaayoon sunillee gad hin buutu lammii tiyya keessatti. Li'annahu kaayoo zeeroodha. Katabinaa siima aqli dhabaa akka nama godha. Kaayoo zeero. Biyyatti buutullee hin qabdu biyyatti ammoo baqataa keessa lafa gad buutee akka isin hin cinqine. Tokkummaa keessan jabeessa. Rabbi qabadha. Wal qabadha. Wal jaaladha. Wal kabaja. Walii ajajamaa. Waan faayidaa qabutti wal jala deema. Akka maatii takkaa ta'a. Yaa cibaadallaahi kuunuu cibaadallaahi ikhwaanan al-muslimu akhul muslim. Obboleeyyan ootaa dhaloota waan tokko nu godhu hedduu qabna nuti. Sabummaa qabna, lammummaa qabna, amantii qabna, jiruu jireenya wajji qabna, bu'aa wajji qabna. Kanaa ol maaltu waliin nama fida? Kana irratti bu'uureeffannee nama tokko tokko nu keessaa maraatellee gamana deebifnee wal qabannee wajji haa deemnu karaa tokkichi kun karaa milkiiti duuba tawhiidullaahi wa tawhiidul kalimaa jedhanii eega tawhiida rabbii qabannee kitaabas qaraanee booda ilaalcha fi jecha keenya tokko goona hamaa fi komii bakka takkatti illee tokko ol baasanii tokko gad deebisuu cinuma tokko gamana qoodanii cinaan tokko komatamaa cinaan tokko komataa. Dhiisi firraa, nuti hundi komatamoodha. Komatamoo hundi keenya yoo gama Rabbiitti deebine tokko najaan bahu. Hundi keenya komatamaadha. Namni komatamaan nama komataa deebi'e waan ummata tokko godhu, jecha ummata tokko godhu, gocha ummata tokko godhu, hojii babbareedduu akkas irratti haa dalaynu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين ونكس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وحد كلمتنا، اللهم وحد صفوفنا، اللهم وحد كلمتنا، اللهم وحد صفوفنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.